Ashamaar kafuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa Yootii Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf siniif qindeeffannee kan sin biraan geenyu ta'a. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaatti haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Sagantaan lallaba wangeelaa mana kiristaanaa makaana Heewwat Abuna Gabra Manfas Qidduus Kooyyee Qarsaatti guyyoota sadiif gaggeeffamaa ture bakka eebbifamoo Abbaa Saawiroos argamanitti goolabameera. Biyya lallaba magaalaa Shaggaritti tajaajila afuraa xiyyeeffannoo itti kennuun hojjetamaa jiran keessaa inni jalqabaa tajaajila wangeelaa afaanota garaagaraan dhaqqabsiisuudha. Haaluma kanaanis muddee 3 hanga 5tti mana kiristaanaa makaana Heewwat Abuna Gabra Manfas Qidduus Kooyyee Qarsaatti sagantaan lallaba wangeelaa adeemsifameera. Sagantaa kanarrattis eebbifamuun Abuna Saawiroos hojii gaggeessaan mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar ergaa dabarsaniin sammuun wangeelaan yeroo qaramutti dhaloonni uumamu ofiifis biyyaafis eebba ta'a. Ijoollee keessan fiddanii gara mana kiristaanaa dhufuun keessan nama gammachiisa. Ijoolleen maatii irraa baratu. Barsiisuu jechuunis waltajjii irratti bahanii lallabuu qofaa miti. Barumsi inni guddaan jireenya irratti fakkeenya ta'uudha. Gara mana kiristaanaatti yeroo dhuftan ijoollee keessan qabadhaa koottaa tsabala haa dhugan, foonii fi dhiigasaa haa fudhatan. Isa kana barumsi inni guddaa jedhaniiru. Dabalataanis eebbifamummaan isaanii ergamni mana kiristaanaa inni guddaan wangeelaa hundaaf dhaqqabsiisuudha jechuun tajaajilli wangeelaa mana kiristaanichaatti gaggeeffamaa jiru akka itti fufuufis qajeelfama kennaniiru. Itti aansuunis bulchaan mana kiristaanicha Maggaabii Hayimaanoot Barsiisaa Filiiphoos Baqqalaa ergaa dabarsaniin kaayyoon mana kiristaanaa wangeelaa afaanota garaagaraan dhaqqabsiisuu akka ta'ee fi kanarratti hojjetamnaanis amantoonni baduu akka hin dandeenye ibsaniiru. Xumura irrattis kadhannaa fi eebbifamummaa isaaniin sagantichi goolabameera. Hojii gaggeessaan biyya lallaba godina Horroo Guduruu Wallaggaa Malaaka Edoom luba dhugumaa qaamota hin beekamneen ajjeefamuun isaanii gabaafame. Ayyaana Tsiyoon Maaramii ji'a Sadaasaa mana kiristaanaa Haratoo Maariyaamii biyya lallaba Horroo Guduruu Wallaggaatti kabajanii yeroo deebi'an dhiheenya magaalaa Shaambuutti Malaaka Edoom luba dhugumaa fi hojjettoota biyya lallabichaa hedduu akkasumas dargaggoota tajaajiltoota waldoolee hidhattoota hin beekamneen fudhatamanii kan turan yoo ta'u baay'een isaanii gadhiifamanii gara maatii isaaniitti akka deebi'anii fi muddee 5 bara 2018ttis hojii gaggeessaa biyya lallabichaa Malaaka Edoom luba dhugumaa fi lubni Dassaalany Namoomsaa humna kanaan ajjeefamuutu ibsame. Kanumaan walqabatees eebbifamoo Abuna Niqoodimoos Phaaphaasiin biyyoota lallaba Harargee Bahaa akkasumas Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa hojii gaggeessaa biyya lallaba isaanii Malaaka Edoom luba dhugumaa fi luba Dassaalany irratti gocha raawwatameef gama fuula feesbuukii isaaniin ibsa gaddaa dabarsaniiru. Isa beeknu ni dubbanna, isa argines dhugaa ni baana. Yohaannis 3:11 irratti akkuma caqafame qarshii kaleessa bara Abuna Naatnaa'el baankii keessa kaa'amee ture ufiis otoo hin nyaatiin eenyumaanis otoo hin nyaachisiin imaanaa manni kiristaanaa isinitti kennite eeguudhaan seenaa boriif ta'u hojii dhalootaaf darbu hojjennee darbuu qabna jettanii gamoo bareedaa bichisiiftanii ji'a 7 guutuu miindaa malee hojjettanii faayidaa foonii malee mana kiristaanaa tajaajiltanii mana kiristaanaaf mana bittanii ofiif garuu goodaa keessatti kuftanii haftan. Waaqayyo lubbuu keessaniif boqonnaa, maatii keessaniifis kiristaanota dhugaadhaaf amanamanii jiraniifis jajjabina haa kennu jechuun gadda guddaa itti dhaga'ame ibsaniiru. Mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaatti dhaabbanni tamsaasa miidiyaa Afaan Oromoos lubbuun darbuu luboota kanaatti gadda guddaan itti dhaga'ame ibsaa maatii, firootaa fi uummata kiristaanaa hundaaf jajjabina hawwa. Itti aanaan muummee ministeeraa obbo Tamasgan Xurunaa mana kiristaanaa Mannaagashaa Gannata Tsiggee Qulqulluu Giyoorgisii haaromsarra jiru daawwatan. Manni kiristaanichaa seenaa Adawaa waliin hidhata guddaa kan qabudha. Kanumaan walqabatees weerara Xaaliyaanii lammaffaa irratti akka yakkamaatti ilaalamuun badiin ibiddaan gubachuu fi qalama gurraacha illee hamma itti dibamuutti gaheera. Haala haaromsa manni kiristaanichaa irratti argamus daawwachuun bifa ammayyaa fi sadarkaa isaa eeggateen haaromuunsaas seenaa isaa guutuu taasisa jechuun dabalataanis haaromsi naannoo kanaa fi mana kiristaanichaa hojiilee yeroo amma eegalaman magaalicha ammayyeessuu daawwannaaf mijataa taasisuu fi sadarkaa eegumsa hambaalee waliin wal simee akka hojjetamuuf qaamni dhimmi ilaallatu hunduu deeggarsa barbaachisu akka taasisan ergaa dabarsaniiru. Daawwannaa kanarrattis Mu'aaza Xibabaat Diyaaqoon Daani'el Kibrat gorsaa dhimmoota hawaasummaa muummee ministeeraa fi bulchaan mana kiristaanichaa Malaaka Gannat Kibruu Gabra Tsaadiq argamaniiru.
Ayyaanni Ba'ataa Lamaariyaam waggaa waggaan muddee 3 kabajamu bakkeewwan garaagaraatti haala ho'aan kabajamee ooleera. Haaluma wal fakkaatuunis waggaa waggaan muddee 3 kan kabajamu ayyaanni yaadannoo haati keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam gara mana qulqullummaatti seenuu ishee mana kiristaanaa keenya keessatti bifa ho'aan kan kabajamu yoo ta'u, biyya lallaba magaalaa Finfinnee Kawaala Ta'aa Kaanagast Ba'ataa Lamaariyaam bakka eebbifamuu Abuna Filiphos argamanitti haala ho'aan kabajamee ooleera. Ayyaana kana irrattis eebbifamuu Abuna Filiphos qondaala Phaaphaasii biyya lallaba kibba Oomoo fi Aarii, pirezidaantii Yuunivarsiitii Afuuraa Qulqulluu Sillaasee dabalatee Malaaka ምህረት Qomoos Abbaa Gabramadiin Nugusee, hojii gaggeessaa biyya lallaba magaalaa Finfinnee, bulchaa olaanaa Kawaalichaa Hayyuu Hayyootaa Abbaa Takla Hayimaanoot Walduu, hayyoota mana kiristaanaa, bulchitoota kawaalotaa fi araddaalee akkasumas amantoonni hedduun bakka argamanitti haala ho'aan kabajamee ooleera. Amantoonni haaraa 132 ta'an eebbifamuu Abuna Gariimaatiin cuuphamuun mucummaa Sillaasee argatan. Biyya lallaba Geediyoo, Kooree fi Burjii teessoo Phaaphaasummaatti mana lubummaa Wanaagoo mana kiristaanaa Qootii Dabra Birhaan Qulqulluu Sillaaseetti barattoota 149 barumsa cuuphaan duraa baratan keessaa dhiirota 72 fi dubartoota 60 walumaa galatti 132 kan ta'an eebbifamuu Abuna Gariimaa hangafa Phaaphaasii biyya lallabichaa fi miseensa Qulqulluu Sinoodosiin cuuphamuun mucummaa Sillaasee argataniiru. Amantoota haaraa gara qulqulleettii mana kiristaanaatti akka deebi'anii fi mucummaa Sillaasee akka argatan gochuun ergama mana kiristaanaa isa jalqabaa waan ta'eef biyyi lallabichaas tajaajila kana itti fufsiisaa akka jiru ibsameera. Amantoota haaraa kanneen akka cuuphaman kan hojjetanis kutaa lallaba wangeelaa mana kiristaanichaa fi mana lubummaa aanaa waliin ta'uusaa fi yeroo itti aanuttis amantoota haaraa 17 ta'an cuupsisuuf akka qophaa'anis ibsaniiru. Xumura irrattis eebbifamummaan isaanii amantoota haaraa cuuphaman jajjabeessuun akka irraa eegamu ibsuun kadhannaa fi eebba isaaniin goolabameera. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallabichaati. Eebbifamuun Abuna Qelemenxoos hangafni Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Kaabaa diyaaqonootaa fi lubootaaf aangoo lubummaa kennan. Eebbifamuu Abuna Qelemenxoos waajjira teessoo Paatriyaarkiitti qindeessaa qajeelcha manneen barnootaa dilbataa fi hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Kaabaa Kawaala Tokkummaa Dabra Bisraat Abuna Zeenaa Maarqositti duuka butoota 160f aangoo diqqunnaa diyaaqonoota 11f aangoo lubummaa akkasumas monoksee tokkoof aangoo qumsinnaa kennaniiru. Eebbifamummaan isaanii duuka buutota aangoo fudhataniif ergaa dabarsaniin waa'ee aangoo lubummaa kaasuun lubni Waaqayyoo fi nama gidduu kan dhaabbate waan ta'eef hawaasa fuuldura yeroo dhaabattan Waaqayyoo fi nama akka hin gaddisiifneef qulqullinaan haqaan dhugaaf jiraachuu fi tajaajiluun sinirraa eegama jechuun hubachiisaniiru. Dabalataanis eebbifamummaan isaanii guyyaa kana aangoo diqqunnaa kan fudhattan hammeenya hojii badaa irraa fagaachuun gadoof qabuu fi ajajamuu maallaqa godhachuun beekumsa hafuuraa fi ammayyaan cimtanii mana kiristaanaa qajeelummaan tajaajiluu qabdu jechuun gorsaa fi ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba Shawaa Kaabaatti. Eebbifamuu Abuna Melkiiseedeq hojiilee misooma Kawaala Hamara Birhaan Qulqulluu Gabrieel Ziwaayii fi mana barnoota leenjii lubootaatti hojjetamaa jiran daawwatan. Eebbifamuu Abuna Melkiiseedeq hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Guraagee hundeessaa fi eegaa olaanoo kolleejjii Afuuraa Qulqulluu Zeenaa Maarqos yeroo Kawaalichaa gahanittis eebbifamuu Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa akkasumas abbootii Kawaalichaan simannaan baga nagaan dhuftanii taasifameefira. Eebbifamummaan isaanis dursummaa eebbifamuu Abuna Gorgoriyoosiin hojjetamaa kan jiru mana qulqullummaa Dubroo Maaramii galma hunda galeessa kolleejjii Afuuraa waan hojjetamaa jiruu fi sirni nyaataa duuka buutota Kawaalichaa maal akka fakkaatu daawwataniiru. Eebbifamuun Abuna Melkiiseedeq baroota hedduuf haala baruuf barsiisuu irratti mana kiristaanaaf tajaajila guddaa kennaa kan jiru Kawaala seenaa qabeessa kana daawwachuu fi misoomawwan Kawaalichatti babal'achuusaa fi kolleejiin Afuuraa kunis damee godhachuun sadarkaa akkasiitti arguu isaaniitiin gammachuu itti dhaga'ame ibsuun kana caalas kolleejicha jabeessuuf waliin akka hojjetanii fi akka gargaaranis waadaa galaniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba Shawaa Bahaati. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa Yootii Afaan Oromoo oduun yeroo kanaaf isiniif qabanne kan haga ammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee Yootii Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.